haqaa fi olaantummaa seeraa mirkaneessuuf teekinooloojiin deeggaramuun xiyyeeffannaan hojjetamaa jiraachuu pirezidaantii mana murtii olaanaa magaalaa Adaamaa obbo Maammoo Tusii ibsan. Pirezidaantii mana murtii olaanaa magaalaa Adaamaa obbo Maammoo Tusii gabaasa raawwii hojii kurmaana lammaffaa keessatti hojjetaman miseensota mana mareetiif dhiyeessaniin manneen murtii aangoo seera hiikuu qaama abbaa seerummaa heeraan kennameef galmaan ga'uu fi sirna haqaa fooyyessuun manneen murtii aanaaleetti hubannoo namoota 4,875 ta'aniif kennamee jira jedhan. Kana malees uwwisa dhaqqabummaa tajaajila mirkaneessuuf yeroo boqonnaa gannaa fi guyyoota sanbataatiin galmeelee 1,227 hojjetamuu ibsan. Labsii manneen murtii aadaa hundeessuu fi beekamtii kennuuf caffeen dhiyaate labsii lakkoofsa 240/2013 ta'ee mirkanaa'een bu'uura taasifachuun magaalichi gara riijoo poolisiitti guddachuun walqabatee aanaalee 18 fi mana murtii aadaa ol dabarfannaa 2 hundaa'e keessatti dhimmoota 642 simatamanii dhimmoota 533 furmaata kennamuu ibsaniiru. Manneen murtii aadaa jalqabaa 18 fi manneen murtii aadaa ol dabarfataa 2 hundeessuun hojiitti akka galan taasifamee jira. Manneen murtii aadaa sadarkaa jalqabaa hundaa'e kanatti gandoota 19 kan itti fayyadaman yoo ta'u, manneen murtii aadaa kun yeroo gabaabaa keessatti hundaa'anii hojiitti kan galanii fi sadarkaa mana murtii aadaatti calqabatti dhimmoonni 642 simatamanii dhimmoonni 533 furmaata argatanii jiru. Manneen murtii aanaalee irratti galmeewwan 5,612 laaluuf karoorfamee galmeewwan 4,818 raawwachuu danda'u ibsuun galiin abbaa seerummaa qarshii miliyoona 2 fi 63,53 sassaabamuu himan. Sadarkaa mana murtii olaanaatti galmeewwan bara 2015 irraa as darbee 247 galmeewwan sochii irra turan 1,559 dhiyaate keessaa galmeewwan 1,343 raawwachuu danda'amuu ibsaniiru. Akka manneen murtii magaalichaatti galmeewwan 7,171 dhiyaatan keessaa galmeewwan 6,161 murtiin itti kennamuun galiin abbaa seerummaa irraa qarshii miliyoona 4 fi 792 walitti qabamuu ibsaniiru. Waliigala xumura kan argate sadarkaa manneen murtii aanaatti galmee 4,818 kan kurmaanatti aanutti ce'e yookaan immoo kurmaana isa sadaffaa kanatti kan ce'e 794 yoo ta'u, raawwiin manneen murtii aanaalee ja'a jiru parsantaa 85.85 raawwachuun danda'amee jira. Galii abbaa seerummaa sassaabuutiin wal qabatee birrii miliyoona 2,638 fi 739 raawwatamee jira. Yakkoota harkaa fi harkatti qabamanii dhiyaatan galmeelee 85 dhiyaatan keessaa galmeelee RTD 68 fala argachuu tajaajila dhaqqabummaa fi si'oomina qabuun hojjetamee raawwiin olaanaa kan galmaa'e ta'uu obbo Maammoon ibsaniiru. Manni murtichaa hojiilee hojjechaa ture keessatti hanqinaalee kanneen akka meeshaalee teekinooloojiin deeggaramuu, humna namaa fi baajata gahaa ta'e dhabuu, manneen murtii aanaalee iddoo hojii mijataa dhabuu fi biroo yeroo itti aanu furmaata argachuun xiyyeeffannaa irratti hojjechuu akka barbaachisu ibsaniiru. Inni guddaan hanqina baajataa kunis meeshaalee taaqaa'oo akka barbaadametti guuttachuuf rakkoo ta'ee jira. Gama biraatiin mijaa'ina naannoo hojii haala barbaadamuun kan hin mijoofnee fi keessattuu manneen murtii aanaalee iddoon hojii mijataa ta'uu dhabuu kenni tajaajilaa irratti gufuu ta'ee jira. Hojii karooraa fi raawwii bara kanaa keessatti akka ciminaa fi hanqinnatti adda bahan akka galteetti fudhachuun ciminnaalee jiran haala itti fufiinsaa fi hanqinlaanii mul'atu haala baqsuu. Miseensonni mana marees gabaasa dhiyaate irratti yaada fi gaafii qaban kaasuun akka jedhanitti haalli sochii manni murtii irra jiru gaarii ta'us olaantummaa seeraa bahee hojiirra oolchuu irratti manneen murtii aadaa eenyuun hoogganamaa itti fayyadama yeroo irratti naamusa abbootii murtii faddaaltota waliin hidhata qabaachuu ajaja mana murtii hojiirra oolchuu dhabuu naamusa abukaatota bira jiru to'annoo fi tarkaanfii maaliif irratti fudhatamuu dhabee akka hanqinaatti kaasaniiru. Tarkaanfii adda addaa kan fudhatamee jira. Sirriitti jechuudha. Pirezidaantiin mana murtii dhaabbatee uummataaf hubannoo kenne hiriirsee karaa seeraaf seeraan qofa namni akka keessummaa kan taasisaa jiru warri galata qaban jiru qabatama jechuudha. Magaalaa Adaamaa keessatti immoo dallaan hin jirru soo jenne anumarraa kaasee dogoggora ta'a waan ta'eef akkamitti ilaalamaa kan jedhu kan laaluudhaafin. Inni biraa abukaatota keenya akkamitti ilaalaa jirra. Pirezidaantiin keenya foona guddaa san mareejii godhaa jiran bulchaa jiran ciminatu jira. An dursee pirezidaantii tokko galatoonfatuun barbaada. Pirezidaantii Boolee akka taajjabeetti galmeen abbaa dhimmaa yoo badee jedhu ijoollee mana galmee keessa hojiin dhaqee galmee yoo barbaadu gizee 3-4 qunnameera. Galmee lafa jiru luka ofiirra taa'ee barbaadee abbaa dhimmaa yoo keessummeessu argeera.
Adamaan ta'e ismaartii waa hedduun ismaartiidha. Yaada fi gaafii miseensota mana maree irraa ka'eef pirezidaantii mana murtii olaanaa magaalaa Adaamaa obbo Maammoo Tusii akka jedhanitti dhimmoota akka gaafii fi hanqinaatti kaastan kurmaana itti aanuuf galtee taasifannee irratti hojjechuun tumsi keessa nuuf murteessaadha jedhan. Akkuma jedhame qaamolee kaawwan wajjinis naannoo tokkotti ijaaruutiin wal qabatee yeroo itti aanutti waan xiyyeeffannaa barbaaduudha. Nus akka mana murtiitti qaama kana wajjin hojjenna waan ta'eef irratti xiyyeeffachuu qabna. Qulqullinaan wal qabatee dhugaa dubbachuudhaaf wanni raawwiin amma jiruu fi raawwiin kan kanaan dura jiruun wal bira qabna yoo ilaallu raawwii gaariidha kan jiru. Naannoo 70 ol galmeen kenna hin diigamne galmee ol eeyyitame keessa. Kanaaf nuti istaandaardii qabnuun raawwii gaariidha jenneeti kan laallu garuu kun gahaa miti ammas hedduu irratti hojjechuu qabnaadha.